Usii dhiise jedhe. Ergaatii shahaadaa qabaatte. Akkas jechuudha. Hogguu haqa murteessitu nama laaltu haqa san laalta, haqni kee eenyuti jettee dubbii bitaa mirga laaltee haqa bakka isaa galchita bakka isaa. Miskiina waan taaneef haqa galchituuf kun haa galuuf. Haa galuuf inni hasaate. I'diluu, haquma dalagaa. Huwa, haqa dalaguu kanaatu, aqrabu, dhihoodha. Littaqwaa, sodaa Rabbiitti isaan dhihoodha yaa. Wattaqullaaha, Rabbii keessan sodaadha, jechaa fi hojii keessatti Rabbii keessan sodaadha. Innallaha, Rabbiin, khabiirun, keessaa gubba beeka. Duydaa gara beekaa yaa. Bimaa ta'maluun, waan isin dalaydan. Duydaa gara beekaa yaa. وعد الله، ربين baay'ilama godhe، الذين آمنوا، warra Rabbi dhugoomse baay'ilama godheef، وعملوا الصالحات، dalagaa gaarii irra bobbahe, warra amanee dalagaa gaarii irra bobbahe. جمعوا بين الإيمان وعمل الصالح، warra iimaanaa fi dalagaa gaarii wali qabate Rabbiin baay'ilama seeneefiya. لهم، isaaniif، مغفرة، araaramaa isaaniif jiraa baay'ilama seeneef. وأجر عظيم، mindaa guddaatu isaanii jiraa baay'ilama seeneefiya. Mindaan guddaan maal? Jannata Rabbiiti. Araarameetiti fi dura eega araaramee irraa buuse booda jannata galche jechuudha. Kun baay'ilama Rabbiiti. Firra kaaye, Rabbiin firra kaaye. وعد الله، ربين baay'ilama seen، الذين آمنوا، warra amaneef، وعملوا الصالحات، dalagaa gaarii dalageef baay'ilama seen. لهم، isaaniif، مغفرة، araaramaa jira jechuu, araaramaa jira. Bada ilma namaati dilii waan dhabu mu'minallee ta'u waan xixiqqoo takka numa qaba duba. Bada ilma namaati jiinni waan halkaniin dhabu jedhan, hanga san ni araaramaaf duba ifii. وأجر عظيم، mindaa guddaatu isaanii jira haya. Ee, mindaan guddaan maal jechuu? Jannata Rabbiiti. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر jee. والذين كفروا، immoo warri kafre، وكذبوا بآياتنا، آية keenya قرآن kijibsiisan، أولئك، ummanni kun، أصحاب الجحيم، warra jahannamii ummanni kun. والذين كفروا، warri kafre، وكذبوا بآياتنا، آية keenya قرآن kijibsiisan، أولئك، ummanni kun، أصحاب الجحيم، warra jahannamiya. Warra eenyutu jaa? أصحاب الجحيم jaabar. أصحاب الجحيم، warra jahannamii, jahannam saahiba godhatan jechuudha. Namni tokko qawweedhaan yoo ajjeese, qawweedhaan gaw godhee yoo ajjeese, qawwee san ibidda san isaa saahibe moo ibidda santu isa saahibe yoo ajjeese? Isaa saahibeemi. Harka isaatiin gisee ajjeese ifiif ibidda san saahibe jechuudha. Namichi tokko shiishaa osoo dhuguu yoo shiishaan sambaa qarsaan itti ka'e, sijaaraadhaan sambaa qarsaa yoo ka'e, saahiba sijaaraa jedhaniin. Saahiba eenyuti? Sijaaraa isa saahibe moo isaas sijaaraa san saahibe? Ibidda san isaas saahibeemi. Hogguu san ifiif ajjeese moo nama ajjeese jenna? Faabrikaa sijaaraa tolche santu isa ajjeese moo isaa if ajjeese? Maal jettaati? Isaa if ajjeese jechuudha. أصحاب الجحيم jechuun warra ibiddaati, warra jahannamii jechuun dalagaa jahannam jahannamiif saahiba nama gootu, dalagaa jahannamiif warra nama gootu dalagaa san dalage jechuudha. Ifiif jahannam saahiba jechuudha. أصحاب الجحيم، warra jahannamii jedhu. Maaliif? Quraan Rabbii kijibsiise haa. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbi dhugoomse، اذكروا، yaadadhaa، نعمة الله عليكم، ee qananii Rabbiin isin irratti qanani'e yaadadhaa. إذ هم، wayta yaaddawe، قوم، ummanni tokko yaaddawe، أن يبسطوا إليكم، gama keeysan diriirsuu، أيديهم، harka isaanii gama keeysan laatuu yaaddawan, harka isinitti diriirsuu, gama isaa harka keeysan, harka isaanii gama keeysan diriirsuu yaaddawan. فكف، dhoorke، أيديهم، harka isaanii isinirraa dhoorke Rabbiin. فكف، qabe، أيديهم، harka isaanii qabe، عنكم، isinirraa qabe. Mee qananiisa yaadadhaaya. Ummanni tokko yaaddawe harka isaanii gama keeysan. diriirsuu yaaddan, harka isaanii gama keessan laatuu, isin haleeluu yaaddawanii, fakaffa qabe, aydiyahum, harka isaanii, ankum, isinirraa qabe san yaadadhaaya. Gaaf tokko osoo karaa duulaa deemanii nabiin faan sallallahu alaihi wasallam namuu muka qabatee faca'ee muka jala caayaa, dachiin oowwa ture, onnidha, aduu jiraami, muka jala faca'an. Akkasin nabiinis caayaa takka jala qubate. Hanga subachuma dhufee gurbaan namtichi mushrikaa dhufee goraadee nabiidhaa taachis luqqaa achirra raabsan luqqaasee, "Man yamna'uka minni?" jeeni bar. "Muhammad, eenyu mana irraa si dhorka? Eenyu irraa si dhorka?" jennaan, "Qaala Allah" jennaanu goraadeen harkaa buute. Lax godhee nabiin lafa fuudhee, "Man yamna'uka minni?" jeen. Haya, amma taraadha moo kam? Anoo eenyuun sirraan dhorka jennaan, "Yaaboo kun khayra aakhizin" jeen. "Yaaboo irra caalaa nama nama qabee tahi" jeen. "Irra caalaa nama nama qabee tahi" jennaan akkasi dhiise firraa nabiin. Akkasi ka'ee kutee ganda isaanii dhaqee kaa islaamaa wajjin irra caalaa namaa biraa hin dhufe. Namtichaan ani irra mijeeffadhee ajjeesuu fadhe. Eenyuun irraa si dhorkaa jennaan, "Rabbi" naan jee, akkasumas harkaa buutee. Lax godhee tufe, "Eenyuma mana irraa si dhorka?" gisee naan jee, "Yaaboo irra caalaa nama nama qabee ta'e" jennaan akkasitti dhiifama naa godhee na dhiisee akkasitti dhufe. Irra caalaa namaa biraa hin dhufe kaya islaamaa wajjii bara. Ganda isaanii guddaa gandaati sanuu inni. Akkasi Rabbiin harka irraa qabe jechuudha. Harka irraa qabe. Gaafa wanni dhaa nabiin faan sallallahu alaihi wasallam hogguu Madiinaa galan ummata Yahudaa kanaa wajjin baay'ilama seenan, ahaddii walis seenan, akka walin lolle, akka xilaata alaa dhufu irrattis waliin gargaarre, dhiiga keessan gumaa, dhiigni namaa yoo irra jiraate gumaa wajji kafalla, dhiiga keessanillee isin hojii barbaanna, dhiigni keessan dhiiga keenya, dhiigni islaamaa dhiiga keessanii, yoo gumaan namaa isin galee isin wajjiin kafallaa gumaa namaa san, isinillee islaamaa wajji kafaltanii aaddii walis seenan. Sanii gaaf tokko nabiin seeylii takka erge. Seeylii sana hogguu ergu, seeyliin islaamaa tuni waraana tokko nama lama ajjeesan dogongoraan. Namni lamaan ajjeesan kun warra nabii hojii ahaddii qabu. Nama ahaddii islaamaa hojii qabu ajjeesuun qabdu haa dogongoraan nama lama ajjeesan. Sanii nama lameen Muhammad gumaa nu kafalii jedhaniin. Sanii gumaa islaamni gaafas dura galee Madiinaa afifu hin qabu waan kafalu. Gumaa nama lama hin qabu. Sanii deemee kaa Banii Nadiir bira dhaqe. Duraanuu wal tahaniin Banii Nadiir wajjin gumaa islaamaa Banii Nadiir ni kafalaami. Banii Nadiir islaamni hojii kafalaami. Dhaqee gaa akkanatti hin agarree, dhiini namaa naggalee, akkasittiin gumaa kafaluu deemaa, na gargaaraa jeen nabiin. Hayi, gumaa si hojii kafal. Abshir, tana haddii duraan lafa kaayennemi, garuu haa gumaa qofa si kafalleen deemtu, haa arra ganda keenya dhufte wajji nyaannee, wajji dhuynee, wajji haasoynee deemta jaanii as taa'e jaaniin. Gurbaa tokkotti erganii achi olii dhakaatti bororsi jaaniin. Inni amma haajaatii isa naa fixuu deeman jeetti as taa'a jechuudha. Bakka isaan kaayan kana taa'a. Akkasitti isaan ijaan wal dubbisanii tokkotti erganii dhagaatti bororsi jaaniin jechuudha. Jogolaa jogol qaba gandii Yahudii kun, jogolaa gayyaa qallaa qaban, fooqii jogolaa jogol qallaa kana qabanimi, qallaa irratti ol ba'ee dhakaa irra bororsuu deema. Akkasin Rabbiin dhakaa sirra bororsuu deemanii, sijjeesuuf deemanii, bakka kanaa ka'ii jeen. Rabbiin akkasin nabiin achirraa deemeen. Ahaddii diiganii uummanni kun ahaddii deemanii. Tanafaa baana Rabbiin laal. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, izkuruu, yaadadhaa, ni'matallaahi alaykum, qananii Rabbiin isin irratti qanani'e yaadadhaa. Iz hamma, wayta yaaddawe, qoomun, ummanni tokko, an yabsuxuu, diriirsuu, ilaykum, gama keessan diriirsuu yaaddawan, aydiyahum, harka isaanii gama keessan diriirsuu yaaddawan, isin haleeluu, isin galaafachuudhaaf harka isaanii gama keessan diriirsuu yaaddawan. Fakaffa qabe Rabbiin aydiyahum harka isaanii ankum isinirraa qabe mee yaadadhaayi. Ee amma nabiyyuma tokko ee nabiyyiidha. Nabiyyirraa akka nabiyyiin ajjeefne nabiyyirraa nama dhorku jechuun akka hawaasa islaamaa cufarraa dhorke jechuudha. Ee akkas jechuudha. Akkas jechuudha. Wattaquullaaha Rabbii keessan sodaadhaa jechaa fi hojii keessatti dhorkaa fi ajaja keessatti. Wa'alallaahi Rabbuma qofa irratti falyatawakkalil mu'minuun mu'mintoonni haa irkatanii. Yaa Rabbuma qofa irratti eega irkachuun hin oolamin Rabbuma irratti haa irkatu mu'minni. Wa'alallaahi Rabbuma qofa irratti falyatawakkalil mu'minuuna mu'mintoonni haa irkatanii. Yaa Nama ajaa'ibsiisa gaafa nabiin sallallahu alaihi wasallam wanni seene san goda gaarul hiraa seene san Abu Bakri anaa goda kana si dura seenaa jedhe yaa nabiyyi rabbi anaatu si dura seena goda kana anaa arraan tan silaa beektee kabaja yooma masgida taate Bakka masgiidaa, bakka manaa, bakka akkanaa kana Nabi Muhammad duran seena Abu Bakr kaa kabaja duran seenu. Nabii seenaa mi dura? Yoo masgiida hojii dhufan eenyu dura seena amma? Laakiin ammoo arra goda kana dhokachuuf deeman. Laakiin goda kana arra naa hayyamee jeen. Arra dubbiin taaniin arra gargari anaa goda kana si dura seenaa. Maaliif ni beektaa? Yoo goda kana keessa masqaan nama ciniinu jiraates. Wani nama iddu buqacaa fi maal jedhaniiniti qejjebbuu fi jawwee fi wani nama idditu yoo jirtes ana na haa galaafattu. Haa du'uudha jechuudha. Hayyama naa godhe jeen. Duraan bakkuma takka hogguu seenan Abubakri duran seenu nabii dura seena malee. Arra immoo na hayyami jeen. Akkasi seenee jaan wanni fuudhee si hayyame jeen hogguu seene jaan qaawa cufa. Cucufe jedhan huccuu isaatiin. Huccuma isaatiin qaawa cufa. Huccuma qaamarraa qabu tana ofirraa fuudhee cicciree qaawa cufa. Maaliif? Qaawa kana keessaa bineensi nabitti as ba'a jee. Godni kun uraa qabaami? Uraa kana cufa. Akkasii ol seenan jechuudha. Maal ja'a seeti? Loo anna ahaduhum nazara tahta aqdaamihi la absara bina. Yaa Nabiyyi Rabbi, silaa tokko miiluma isaa jala akkana gad laale silaa nu arka. Hogguu san ja'an maal ja'an seete Nabiin sallallahu alaihi wasallam laa tahzan hin iraarii yaa Abbaa Bakri. Ee inna Allaha ma'anaa Rabbiin nu hojii jira. Maa baaluka isnaani Allahu saalisumaa nam lama ka Rabbiin wajji jiru. Nam lama ka Rabbii jecha wal saahibee sadeessaan isaanii Rabbii rakkoo harkata jettee yaaddaa jaan jaan ni yaadda. Ani yoon du'e yaa nabiyyi Rabbii nama tokko addunyaa tanarraa yoon du'e. Ati yoo duute immoo aalamni du'ee yaa aalama kanaa du'e. Akkasitti irkata Rabbii irratti irkatan. Wa'alallaahi Rabbuma qofa irratti falyatawakkalil mu'minuuna mu'mintoonni haa irkatanii. Walaqad akhazallaahu miisaaqa bani Israa'iila. Wallaahi dhugumatti Rabbi qabee jira. Miisaaqa ahaddii qabee jira. Bani Israa'iila ilmaan Israa'eel irraa ahaddii qabee jira yaa Rabbiin. Ahaddii qabee Rabbiin. Ahaddii qabe. Ahaddii qabee yaa akka diini dalagan akka amantii tanan agarree itti hojjetan ahaddii irraa qabee yaa. وبعثنا منهم 12 نقيبا وبعثنا منهم 12 نقيبا وبعثنا نفل منهم إسان الرا 12 نقيبا دمين 12 فل. Rabbiin hogguu Fir'oowna baxaq godhee cabse, Fir'oowni hogguu cabee dachii Fir'oownaa sanii fi mana masaraatii fi oorootaa fi masnoo isaanii san Banii Israa'ilii dhaale. Akkasii moo akkasii miti? Warra dur coqqanamu san warra ardii tanarratti dur irreen irra turte. Dhiibbaan irra turte sanittuu ilmoon jala qalamsanii waan kana dhaale jechuudha. San booda eega dhaalan booda maaltu dhufe amma biyya teessanii galaa jechuun dhufe. Ee warri bani Israa'el kun biti isaanii Misraa miti bara. Yuusufii asi galche dur. Yuusufii dur asi galche. Har'a heddummaatanii nam 600,000 ta'anii jiran. Namuu dachii qaba naannoo irra uumamee qabame mina'u. Namuu naannoo qaba bara. Dachii teessanii galaa jennaan akkasitti gaa Muusaan gosa 12mi gosa 12n keessaa gosa cufarraa damiina tokko tokko file damiina. Gosti tokkos damiina qabdi. Gosti taanis damiina qabdi. Gosti 12nuu damiina 12 qabdi jechuudha. Maali jennaanu nam 600,000 oggu takka wajjin haasawa Muusaan. Nam 600,000 akkami wajjin haasawa? Sagaleen isin dhaqqabduu nam 600,000 wajjin haasawuu hin dandeessu. Nam 600,000 to'achuudhaaf sagalee ta'e isaan biraan gahuudhaaf damiina 12 wajjin haasawaa jechuudha. Si galtee damiina 12 kana wajji haasoyte. Damiina 12n kanaatu tuutu damiinni kunis lammii isaatti sirraa haasawa jechuudha. Kunis lammii isaatti sirraa haasawa. Bulchinsa jechuu bara astadaadara jechuu bara. Akkasi bulchita gaa hawaasa. Malee nam 600,000 guutuu akkatti dubbachuu hin dandeessu. Lammii tanaas damiinuma isaaniitiitu dhaqee odeeffannoo waan Muusaan barbaadu itti kanna jechuudha. Nabiyyiin keenya waan akkanaan nuun je'ee uummata keenya akkana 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 je'ee itti kanna jechuudha. Muusaa fi immoo damiinni 12n san wal qunnamuun dirqama. Akkasii akkasii miti. Tanaaf lammii dila kana to'achuudhaaf nama meeqa file Muusaan? Nama 12 file. Amma lolaa beekte lola deeman. Lola Lola dachii isaanii ardii isaanii ta dur irraa dhufan san ta dur agarre Yaaqoob irraa asi galan san ummata Amaalikaa tokko galama ummata Amaalikaa tokko Amaalikaa jedhani. Ummata san anaa isin gargaaraa dhaqaati duulaa irraa cabsaa anaatutu akka mo'attan isin godhaatii cabsaa jeen Rabbiin. Isin xiqishuma deemaa tinnisaa anaatu akka seentan isin godhaa jeen. San baanama waba'asnaa ni fille minhum isnay isaanirraa 12 naqiiban damiina 12 fille yaa. Waqaala Allaahu Rabbiin ni jee innii ma'akum anaa isinii hojii jiraa jeen damiina 12nii. Damiina 12niin anaa isinii hojii jiraa. Ganda san cabsitanii seentanii naannoo keessan inni deebitan eenyu wajjin anaa isinii hojii jiraa yaa. Si galee? La'in aqamtumu salaata sharxiin immoo akkanumatti mini nasriin akkanumatti isin wajjin jiraadhu yaa akkanumatti isin hin tumsu yaa akkanumatti isin la'in aqamtumu salaata sharxii yoo salaata dhaabdan wa aateytumu zakaata zakaa kannitan anaa toltan hiyyeessaa toltan nama xanfattan hawaasa yoo maxxanfattan garteemma wa aamantum birusulii ergamoota kiyya yoo dhugoomsitan dhugoomsuu qofaa miti wa azzartumuuhum isaan kabajjan guddiftan isaan kana isaan kabajjan wa aqradtumullaha rabbiif yoo liqeessitan qardan hasanaa liqii bareedduu liqii bareedduu maal liqii niyyaa bareedduudhaan if nyanyaachuuf gungumaa fi ala hin qabne niyyaa bareedduudhaan ni beektaa liqii bareedduu yoo akkasin liqeessitan rabbiif liqeessitan liqii rabbi jechuun bar namtichuma yaata rabbi isin jiru kana baankiin bar keessa keessa liqeessa jechuun hangasuma waan birooti liqii gizee jedhan Abdallaa ibn Mas'ud gizee nama gargaarsa gaafatu gizee arke alla baankii Rahmaan ja'a baankii Rahmaan haa liqeeffatu liqii haa rabbiif liqeessu jee keessa kaaya jechuudha. Kadhuma liqii waan rabbi birooti miti. Wa aqradtumullah namni imma abbaan qabeenyaa tokko dhufee liqii isin gaafate imma cufti keessan kishee hin qabattanii. Laakiin rabbi fidaa jettan namu jeetuma kan silaa. Kamirra tujjaara sila abbaa qabeenyaatiif rabbi. Amma tokko ol seenee እስቲ 10 ብር አላችሁ 10 ብር እዚህ ባጃጅ አጥቼ ነው ባጃጅ የባጃጅ yoo jeemmas dhaabbatee maal anallee jalqabe cufa keeshaa xuxuinaami maaliif ni beektaa qarshii 10 immoo inni moo moo inni dhibbaa'u siin kannu waliin jettan akkasii laakiin immoo rabbiif liqii gidee jaannamnu kun rabbi irra bar abbaa fadha rabbi irra tujjaaraan jiru wa aqradtumullaha rabbiif yoo liqeessitan qardan liqii hasana bareedduu ala gunguma hin qabne yoo liqeessitan la ukaffiranna ankum kaniin isinirraa haquufu niin haqa akkam isinirraa hin haqa akkam. Sayyi'aatikum, hamtuu teessan. Wala udkhilannakum.